Salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amiin. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya warreen waan keessa jirtan, guruppii keessa jirtan hundi keessan dhaamsaan isinii dhaama. Warri nu hin hirmaata bakka bu'aa nu kaayin akka jarjaraan obboleessa keenya kana Nama fayyaa hin qabne, nama nama fayyaa hin qabne kana waan jarjaraan deemsifnuuf akka hirmaannaa bakka nu buuftan isinirraa barbaanna. Warreen nu galchitanis galatoomaa isin jechaa, warreen kaanis sossoohina gootanii xiqqoo waan qabdan akka nu gumaachitan isin hubachiisa jechuudha. Kanaafuu namni obboleessa isaa cinaa dhaabbatee sawaba waan qabuuf namuu ni beektan. Namuu rasuulli rabbiitis waan nu himee jira jechuudha. Kanaafuu namni obboleessa isaa cinaa dhaabbate sawaba inni qabu, daraja inni qabu, ajirii inni qabu rasuulli nu babal'isee jira jechuudha. Yaa uummata keenya, qarshiin tun faayidaan qabdu. Obboleessa keenya kana dhaqqabuun ajirii guddoo dhaqabdi. Qarshiin takka 10 siisaa qabdi. Horni eessadha? Ilaa ada'aafan ada'aafan darajaa ati hin beekneetu si madaalama jechuudha. Kanaafuu uummanni hirmaannaa keessa jirtan kun hundi keessanuu akka jarjaraan bakka bu'aa maallaqa nu guutan isin hubachiifnaa jechuudha. Ammallee ammaas obboleessa keenya tokkootu 2000 nu kanne Abrahaam.